إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين رب سبحانه وتعالى قالنا أجو رب العزة والجلال، ربي وانش فقرتي دلقوا دنيا ساتنا الدنيا رت ربي سبحانه وتعالى وان فدو قدو ربي تيني جيمالي تكنتاني آتو دوبا وبلين كينيا دعايس ربي سبحانه وتعالى نراك إبلي وبلين كينيا خغرتي درارا جرو ركور جرو قبي سعودي سنيس ربي غرتي إلى خيس ربي سانا باسو دعائي قد مجرى ربي نك غرتي نراك إبلو نخجيل بإذن الله بإذن الله يا ربي جيه دعائي أك غرتي ربي سبحانه وتعالى نراك إبلي وبلين كينيا خغرتي من إلى سن كيست قل لا تتاو عالم لي رجلو أكم بدار رجلو سن ربي سبحانه وتعالى هدك أبو جنة إن شاء الله. ربي قرتي إسانيس أكدر أكغرتي أمتو تينيال لالين أكبدي تينيال لالين ربي سبحانه وتعالى أكبدي تينياتين دويد دجي تنقبارة ديمون دندين أكا همين خينياتين أكبدي تينياتين سلا قرتي دنيا تنر قرتي إيانو إن شاء الله نمو قرتي دعاي قداف الربيان أسريبو دا رسول رت الله صلوات بوسو قرتي دميسا صلوات رسول رت بوسا جنة إن شاء الله. بارك الله فيكم. غرا قرتي سغنتا دبرا الرا بين انترنت نخي يكون يا اي غدو فدا دعاي تيغودا إن شاء الله أكايني سغنتا رت نور ركيفني دعاي تيغودا إن شاء الله. بارك الله فيكم. لا ففكاتا إن شاء الله جدوتي ربي أتولشو كسي إن شاء الله. جزاكم الله خير جزاء غرتي ربي نولا في سي إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه سقلي الفوت سقلي الفوت سقلي الفوت. Gaafiin kiyya sheeka wayii argee isheen suni biyya mararra deemee akkuma waliigala biyya mararra deemee qur'aana kana qaree ijoollee hin qaayne ijoollee ijaan nama ijaan agarree nama deemuu hin dandeenye wala viidiyoo isaa yuutuubii jala seenee ilaalee waa baay'ee godha isheetichi wanni akkana kana fakkeenyaaf addunyaa irratti nama akka Namni akkanaa ni jira, fakkeenya quraana keessatti namni akkasitti harki isaa dawaa quraanuma itti qaraa, yoo quraana itti qara'u daa'imni hin haasofne hin haasoyti, ta gurraa hin dhageenye hin dhageessi, bakka wanni inni hin goone hin jiru jecha. Wanni akkanaa hin jira gara shari'aatiin? Namni akkanatti yeroo ammaa kanarratti harki isaa akkas dawaa ni jira moo akkami? Na dhibee, bakka akkasii fiduun ni danda'ama daa'ima fi yoo hin ta'in viidiyoo isheettisanii isin ergee ilaaltanii akkasitti wanni jechuu hin dandeessan yoo isin hin galin. Mee dura viidiyoo ergiiti laallee, nama Rabbiin subhaana wa ta'ala quraanatti qara'uun daa'ima fayyisuu, Rabbii ka fayyisu, Rabbii akka gurbaa gartee warra Banii Israa'el mucaa xiqqaa gartee kanama fayyisu, Rabbii ani immoo gartee Rabbi sii kadhadha je'ee gartee fayyisu gartee hedduudha. Haa ta'u immoo inshaalla quraana Rabbiitti qara'ee, waytanni quraanatti qara'e yoo Rabbiin daa'ima ka fayyisu taate, ka ija hin qabne yoo ka gartee fayyisu taate, mee viidiyoo sana ergiiti akkasin laallamee inshaalla haala akkas. Maali, viidiyoo maaliin isin erga? Kara imooti immoo kara WhatsAppiitiin? WhatsAppiin ergita, garuu WhatsAppii amma keessaa ba'eetiin jira. Booda gizeen deebisu WhatsAppii irratti ergitee WhatsAppiidhaan laala inshaalla. Ayyee, bakka ayyee, rakkoon qabu, galatooma, ayyee. Galatoome, ayyee, inshaalla. San magaatiin. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Akkam sheeka, jirtu? Jirra, nagaame. Nagaa, alhamdulillah. Gaaffiin qaba. Ayyee. Ani biyya faranjiin jiraadha sheeka. Biyya faranjii jira. Mana yaa biyya faranjiin jiraadha. Ayyee. Sure, network. Wallahi networkiin kiyyaarra dadhabaadha. Ayyee. Mee gutakka obsaa, gutakka. Gutakka obsaa, gutakka akkasumatti. Warra intarneetii dawwallaa. The Bluetooth device is ready to pair. Abdul Karim, assalamu alaikum. Can you check for me, connection very low, very poor. I'm on live. Huh? Aya, duuba obsa, inshallah Rabbi deebisa. The Bluetooth device is connected successfully. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيف؟ Nagaa, akkam fayyaa? Akkasuma qoqoo ol fuudhe amma inshallah networkiin illee xiqqoo Wayya ammaan tana mee hayyee. Insha Sheeka, gaafii lamaan takka qaba. Qur'aana keessatti bootaan sijaaraan haraamatti jedhu hin jira. Quraana keessa bikka gartee sijaaraan haraam itti jedhu ni jiraayi akkasimi? Yaa. Tak. Gaafii kiyya lammaffaan ammoo gaafii na dhageettanimi? Hin dhageenya akka ajaa'ibaatti. Lammaffaa. Gaafiin kiyya lammaffaan, namni martinuu, namni islaama ta'e kan martinuyyuu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa ta'utti hin amannaa. Garuu qur'aanaa fi kaalandara, qur'aanaa fi kaalandarri yeroo Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhufa. Achi dura hoo sahaabonni isaan dura qur'aana biraatti, qur'aana kana dura jira moo maalirraa wal barsiisaa turan? Meera deebii gaafii boodaa sana. Qur'aanni yeroo zabana Nabi Muhammad alayhi salaatu Allah wassalaam subhanahu wa qur'aanni ta'ala. kan inni bu'e. Quraanni wayitara Achi dura quraanni konnekshinaa tokko malee laafaadha. Mee obboleessa keenya kun irratti adeebi'u inshallah. Citee. Gaafiin isaa gaafii ajaa'ibaati. Ta taan immoo irra deebi'ee aanu dawwalu inshallah. Konnekshina kiyyaatu hedduu dadhaba. Pure connection. Konnekshina kiyyaa dadhaba, irraa deebi'u gaafii lamada. Gaafii duraa san deebisnaaf. Salaamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Shaabaan nagaa. Ila gama. Akka ajaa'ibaa dhaga'ama. Gaafiin qaba, Sheekh. Shaabaan dadar irraa dawwalte, dadar jirtaa? Dadaree si bilbilu jira. Maal jette mee? Gaafadhu. Gaafiin waa'ee miiraasaati. Ayyee. Waa'ee dhalmiyaa. Gaafiin takka yoon isi ilmoo hin qabaanne jechuudha. Qabeenya dhiistee duuti. Jaarsi waan achirraa wanta godhatu maali? Qoosni isaa abbaa manaa. Yoo isin ilmoo hin qabaanne. Yoo ilmoo hin qabaanne. Yoo isin ka ilmoo hin qabaanne taate. Kan ilmoo wajjin qabne qabeenya dhiistee hojjetaa jaarsa biratti. Ta dhiiftee duute isi. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala: ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد je. Cinaadha si galee. ولهن ammallee ربع مما ترك مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. Dubartiilleen suuratu nisaa irratti dhiiraan maal jeen? ولكم isiniif ta'e نصف ما ترك أزواجكم. Yoo jaarsisi yoo du'ee yoo gartee ka ilmoo hin qabaanne taate, إن لم يكن لهن ولد, ilmoo kan qabaanne taate, inni yoo ka ilmoo hin qabaanne taate cina si galee. Cinaa. Cinaa galee. Yoo ka ilmoo gartee فإن كان لهن ولد فلكم ربع مما تركنا jechuun 1/4 akkas. Okay. Ayyee. Ayyee. Sheekh, jazakumullah. Ayyee, jazakallah. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف gaaffii qaba? Ayyee. Gaaffiin kiyya jalqaba, ustaazi, namni muslimaa tokko Yeroo namni du'e uffata gurraacha uffachuun isaa waan akkanaa kun yeroo baay'ee yeroo ammaa kanatti babal'ataa jira. Kanaaf wanni kun Jaarsi wayita du'e uffata gurraacha dubartiin uffatti akkasi. Har'a konnekshinii hedduu dadhaba konnekshina kiyyaa dubbii qabarree. Na dhagaan jirtu. Mee amma dhufte ayyee dubbadhu. Lakki yoo jaarsi dhuftu osoo hin ta'in amma yeroo baay'ee ani keessattuu haga miidiyaan babal'ataa dhufe kana wanni argu namni musliima yoo kaduu taate muslima ta'ee kaan ta'ee yoo ta'e ana waan akkana akka aadaatti ka beeku uummata amantaa biraa hordofu garuu amma namni hundi wal fakkaate yeroo musliima taate waan akka gurraacha uffatanii namni baay'ee garuu inni nama amantii waa'ee amantii irraan beeknu fakkaata haa ta'u garuu wanni kun sirriidha moo Sagaleen ta'e kuttee cidhe kuttee jirti. Muslima ta'e kiristaana ta'e ilaalama. Namni muslimaa yoo kaduu taate abbaan irraa du'e obboleettiin duute jaarsi du'e jaartiin duute uffata gurraacha uffatuun hin jiru shari'aa keessa. Si galee? Akkas. Gaaffii lammaffaa. Ulfa garaa qabu Maal jettee sagalee ol fuudhi mee? Sagalee ol fuudhi. Namni tokko jaartii isaa takka isii garaa qabdu. Isii garaa qabdu? Mee konnekshinii kiyya kun dadhabaadha akka malee irraan tanaa mee haala gurbaa reefu sijaaraa san deebifna mee ta sijaaraa san deebifne wanni goona obboleessa keenya Shaabaan gaafii reefu gartee ati gaafatte san suuratu nisaa ayata 13 irra laali walahunna je arrubu horii bikka afurii qoodanii harka tokko mimmaa taraktum waan isin dhiiftan in lam yakun lakum waladun yoo gartee ka ilmoon qabaanne taate jaarsi isiin hangas fudhatti fa in kaana lakum waladun falahunna thuluth ثمن ثمن فرتي مما تركتم آية صلى إن شاء الله بارك الله فيك سجارات يتو آية نقرتي سجارة نرام يتو نجرتي يا بلاي سكينيا ندا قياما ميقرو ندا قياما تنا ديبي سيدين إن شاء الله إمو بنا كتا كناوف ساكسوتي Siyaaraa tanaan deebisa. Leannahu namni san gaafii lamadaa ta gaafate san yoo deebi'ee gaafachuu danda'e ni gaafata. Yookaan gaafii tanaan deebisa. Mee sheekha sijaaraan gartee quraana keessatti bikkatti haraami jettu ni jira. Beeki warra sijaaraa dhuguun namaan jaa akkas. Ka shiishaa dhugus, ka sijaaraa dhugus waan kana yoo rabbi jee daliilaa hojii ragaa hojii akka gartee wanni kun khaxara ta'e guyya tokko muhaadara irraa goon. Dubbii gartee shiishaa fi sijaaraa tana jechuun guutumatti guutumatti dubbii sijaaraa fi shiishaa tana biiznillaa. Amma immoo gabaabdutti guyya tokko waan guututti irraa dubbachuu teenyuuf amma immoo gabaabdutti aayata takka irra qaraana. Aayanni maal jetti? Ta suuratul Aaraaf aayata 157. Alladhiina yattabi'uuna arrasuula, alladhiina isaanowwan, yattabi'uuna warri jala deemu, الرسول ergamaa Rabbii jala warri deemu, الرسول النبي الأمي، نبي قرتي الأمي الذي لا يكتب، الذي لا يكتب ولا يقرأ، كان كدم نيخا كتي كتبون بين، الذي يجدونه خأرقا مكتوبا عنده مسام برتي كتب ما قتي توراة في إنجيل كيزتي، توراة في إنجيل كيزتي، عنده مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، توراة في إنجيل كيزتي. النبي الأمي قرتي akka inni ta'e gartee rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi tawraat keessa jira, injiil keessa jira. Yaamuruhum isaan ajaja, dhageeffadhu qajeellotti, yaamuruhum isaan ajaja, yaamuruhum bilma'ruuf gaaritti isaan ajaja, wayanhaahum anil munkar munkararraa badiirraa isaan dhoorka, wayuhillu lahum xayyibaat waan xayyibaat jechuun waan gaggaarii, waan qaama namaan tuyne, waan rakkoo namarra hin finne xayyibaat jaaniin. ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، الخبائث وان قامنا مار الركوفيت فرشو خبائث، سجاران ركونا مرفيد سجارة نمني غرتين ميچا سجارة دغون مي فايدة سجاران لكاوي تسي لكاو دندو فايدة سجاران قبدو مي هميو تن انجرتو تناف وهي من الخبائث. ويحرم عليهم الخبائث، خبائث نغرتي وان ركوك آمن مار الركوفيتو سجاران فايدان إسي تكنجرتو إسان ديسي أبيتي سجارة دوغو ديسي فايدة والرمان سجارة تولچو كامباني سجارة تولچتو dangerous for health يتي كتب دي إرا كتب دي جرتي وري شيشة ديس باكيتا شيشة ركزي جرت kaampaanii meeqa gartee Awurooppaa tanaaf biyya alaa kanatti gumaa gaafatan warra gartee sombaan dhume jechuudha. Nama sa'a 24 sijaaraa dhaarsu. Gabaabdutti kana alatti waan sijaaraa gartee haraam godhaa hedduu jira. San inshaallah muhaadaraa irratti nu eeggadhu biiznillah. Qacoollotti maa fi kifaa irraa dubbachuu teenya. Tanaafuu inshaallah mee wanniti intarneetni yoo gartee ka tolu taate ilaallaa. Intarneetaa dadhabaadha irraan tan akka malee. Mee dawwalaayyee. Salaamu alaikum. Allah hama mee afi mee afi kan godhu jira. Daataa akkam banne telefoona keessaa baheetiin jira. Dubbii hamtu dubbii hamtu. Meelaala inshallah laalleeti. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم أستاذ؟ Nagaa fayyaa. الحمد لله جرا كم جرت النجا كيف؟ Jirra alhamdulillah. ما شاء الله بعد جرات ربورو ميسن هادي رسول جزاكم الله خيرا ربي أدنى فترة اللي سنها نسره والله ربي نجا ودموت سنين كفلوا ربي سبحان الله سنين حسبوا وبايي تكسين الرابرة تجرى دكان هتو كيسان وغسني قالتو ما سنين جدا. Ayyee. Gaafii qaba ustaaza, namni ajnabi tokko nama bira jiraate niqaaban salaatuun ni danda'ama? Namni ajnabi yoo mana jiraate. Ee, yookaan iddoo karaa deemaa osoo jiraatan masgiida ta'ee iddoo tokko tokkotti yoo namni ajnabi nama bira jiraate niqaaban salaatuun hayyamama? Aslan karatti moo mana keessa? Jechuun nama adda baafachuuf karatti illee haa ta'u, mana keessatti illee haa ta'u, bakka namni ajnabiin tokko bakka ofirraa fuudhanii salaatuu hin dandeenye tokkotti niqaama yoo salaatan. Duraan dursee beektaa manatti sooti salaatan warra nama ajnabii irraa achi deemaniiti mana kophaatti salaatan, dubartiin akkas niqaaba malee jechuudha, mana kophaatti salaatan. Si galee? Niqaaman salaatuun hin hayyamamu jechuudha. Jechuun yoo gartee rakkoo taate, yoo gartee namni ajnabii jiraatu taate karaa irratti yoo gartee fitinaa akka sodaatu taate niqaabaan ni salaatti. Manatti immoo niqaabaan hin salaattu. Ayyee, gaafii biraa. Ayyee. Ilmaan obboleeyyan ofiitirraa ni hajjabatani ustaaz? Ilmaan obboleeyyan keetii ka dhiiraa moo ka dubartii? Lamaan irraa yoo fakkeenyaaf obboleeyyan Hin hajjabattu. Hin hajjabattu. Ilmaan Obboleeyyi taate dhagaye obboleeyyi hin hajjabatamoo irraan hajjabatan? Obboleeyyi teetii haboo taataaf irraan hajjabattu. Taa obboleessa keetiis adaada taataaf hin hajjabattu. Si galee? Hello? Hin hajjabattu. Maal jettan ustaaz? Lachuu irraa illee hin hajjabattu. Taan adaada taataaf kaan haboo taataaf akkas. Okay, ani nama biraati irraa malee. Ta obboleettii teetii gurbaa obboleettii teetii haboo taataaf si galu jira. Neetworkiin irra dadhabaadha. Hello? Dhageessa. Waan hin jee lachuu irraa hoo hajjabattu. Obboleettii teetiitis haboo taataaf hin jee. Obboleessa keetiitis gurbaa obboleessa keetiitis adaada taataaf. Si galee adaadaa fuudhuu hin danda'u inni. Ati adaadaa taataaf si fuudhuu hin danda'u. Akkas kanaafuu biratti rifeensa banaa bira taa'uu dandeessa. Okay, ustaaz, jazakumullah khairan. Galatoomaa. Ayya ayya, galatoon. Maal jette maadaamii jalaa re'ee tiisuu dandeema? Akkam maadaamii jalaa re'ee tiisuu? Alo. Salaamu alaikum. Alo, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa ustaaz? Nagaa, alhamdulillah. Isin argachuun baay'ee qaaliidha. Amma gaafii lama qaba. Ayyee. Gaafiin tokko jechuun waa'ee dhalaa irratti biyya faranjii kana keessatti faartiraaga waan jedhamu jira. Fakkeenyaaf silkii tokko yoo qarshii 900 waan bitamu taate 1000 ta'eeti qarshii kana Si dhufe gaa, odoo ati haasofitee hin fixin pure network si jee kuno. Networkiin dadhabaa irraan tana. Darbee jira. Jara keenya, insha Allah boruma walitti deebina yoo rabbi jee. Akka malee gartee nu cinqaa jira. Inshallah. Akka malee laafa konnekshinni, kanaafuu boroo walitti deebina. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.